Keeboor Maltiimiidiyaa Piroodakshin. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبيه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، kabajamtoota jam'aa keenya kaasitti argamu, booda faaruu Rabbiiti kabajaa isin haqa godhattanii maqaa keessan dhayuun haraamaa miti. Kabajamaa ustaaza keenya Shee Abbaas, abbaa jam'aa kanaa, abbaa biyya keenyaa, abbaa qe'ee keenyaa, caalima dachiin Rabbii ittiin ifte, kabajamoo sheeka keenya Sheekh Khaliil Qaasim, abbaa durii, abbaa hardhaa, abbaa boruullee yoo Rabbi fedhe, hoogganaa majlisa godina Shawaa Bahaa, kabajamtoota keessummoota keenya ka akka abbaa Caaliifa, leenca Wallagga irraa bookkisee baha Oromiyaati sagaleen isaanii dhagayame. Bakki isaan irraa baroodan eessa beektu? Lixa Oromiyaati, Wallagga irraa. Bakki isaan kafaraa fajaraa itti muddamsiisan baha Itoophiyaa yoo jenneen dandeenya, Harargee irratti. Ka sagaleen isaanii bahaa dhiha, kaabaa kibba faca'u, obboleessa keenya Sheekh Muhammad Hasan Muhassaan. Hassaan abbaa Caalii jedhamanii beekamanii, kabajamoo sheeka keenya Sheekh Xaahir Galatoo, nama tawaadu'aan Rabbi isa guute, shabaaba lafaa dhufaa nafaa cufaa, ka da'waan isaa bareedu, ka fajaraan takkattiin afoo dhaabattee ما نازعه أحد من المسيحي إلا وقد نوزع, nam tokko mormine isaaniin wal mooyatamu malee kan hafne jecha. ما خرج يوما من أيام الدنيا وهو يبارز للمسيحيين إلا وهو الغالب, injifataa ta'u malee takkaa ka hin galle, sheeka keenna Doktor Zaakir Naayikii Oromiyaa jedhanii waamanii, gaaf kaani ustaazi eenyu Arsii, Umar Arsii, ka akkanaa kanniin tunu keessatti argamanii, akkasuma Sheekh Muhammad Suruur, hoogganaa majlisa aanaa maalii ta'ani, aanaan sun aanaa Booraa, jamaa babbareedan kanniin tunu keessa jira. Hundi keessanuu, keessaanuu ijoolleen keenya guyyaa har'aa ka eebbifamtan, dhiirarraa dubartootarraa, gammachuu guyyaa har'aatiin Rabbii waliin nu gahee shukrii haqa godhataa mee الحمد لله رب العالمين. Kana kunoo amma rakkoon tee'umsi adda faffagaate, kun achii alhamdulillah jedha, kun asii alhamdulillah jedha, kun kun فوزع adda faffagaatee sagaleen adda battane. Mee akka nama bootaa tokko jiruutitti الحمد لله رب العالمين. Ani waa takka jedha. Inni suni maal? Inni وقفات مع القرآن الكريم. Waan qur'aanaa, waan qur'aanaa, qur'aana jechuun ka Rabbiin qur'aana keessatti dubbatee: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. كرب جد: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. كتاب ربي الرا دبته كزد: وهذا كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كربي الرا فارسي بفهدون الرا دبته. Waan qur'aanaa irraa isinii tuquu barbaade, hawwoota teenna, waan qur'aanaa irraa dubbatuu barbaade, abboota keenna, waan qur'aanaa walii tuquu barbaanne. Yaa ijoollee qur'aanaa adha qaraatanii, kitaaba barattanii, eebba guyyaa har'aatiin Rabbiin isin gahe, qur'aana jechuun من كلام الله، فكلام الله من صفاته، وصفاته ليست بمخلوقة كما قالت الجهمية والمعتزلة، أي بخلق القرآن. فأهل السنة والجماعة لا يقولون بخلق القرآن، فالقرآن من كلام الله، وكلام الله من صفاته، وصفاته غير مخلوقة. كلام ربي jechuun dubbi Rabbii jechuun sifa Rabbiiti ka odoo isaanillee kakatteesii baqqa'u. قال ابن مسعود: من حلف بسورة البقرة فتلزمه الكفارة بعدد آية منها. عبد الله بن مسعود: namni suuraa Baqaraatiin kakate adada aayataatiin kaffaaraan isa qabattii jedhe. Suuraan Baqaraa aayata 200 meeqa ijoole? 200 meeqa? 286. Kaffaaraa 286 isa qabate jechuudha. Gabra 286 taquu qaba jechuudha namni suuraa Baqaraa qofaan kakate jecha. Kalaama Rabbii waan ta'eef akka waan Rabbiin kakatteet jechuudha. Kalaama Rabbii jechuun هو المعجزة القديمة والمعجزة المستمرة. Dur irraa ta'ufa foollee itti fuftu, mucjizaa ka eenyullee akka isaa dubbatuu hin dandeenye jecha. Kanaafuu Rabbiin سبحانه وتعالى gizee tahdiida godhu ummata Rabbitti jallate ka akka qur'aanaatiin koottaa jedheen, ka akka qur'aanaatiin koottaa. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا, yoo hin dalagnee fiduu, yoo arma dura hin finne, ufa foollee hin fiddanii, فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Ibidda sodaadha ka qabsiifamni isii dhaka'aa fi namarraa ta'ee jedhee dubbate Rabbiin kenna. Qur'aana jechuun waan eenyullee akka isaa dubbatuu hin dandeenye jaran. Qur'aana jechuun ka ummata akhraja annaasa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Gabbartii gabrichaa irraa gara gabbartii Rabbii gabrichaatitti nama baase. Namni Rasuulli ergamuun duratti, Qur'aanni buufamuun duratti, ومنهم من يعبد الأحجار ومنهم من يعبد الأشجار ومنهم من يعبد القمر ومنهم من يعبد الشمس ومنهم من يعبد الصالحين ومنهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد من يعبد إلى آخره. قرآن bu'uun dura، Rasuulli ergamuun dura، nama nama gabbaru jira، ka dhakaa gabbaru jira، ka muka gabbaru jira، ka malaa'ikaa gabbaru jira، ka manguddoota gabbaru jira. Kana hundarraa ka qulqulleesse Qur'aana Rabbiitiin Rabbal Aalamiin nu xahharse jechuudha. فالقرآن هو المطهر. Qur'aana jechuun inni qulqulleessa isa Rabbiin keessaaf gubbaa ummataa qulqulleesseen jechaadha. Kanaafuu nabiin awwala gaaf ergamanii Rabbiin Qur'aana isaanirra buusu maal jedheen? يا أيها المدثر قم فأنذر وثيابك فطهر ولربك فاصبر. Maal jedheen? Yaa isaa uffata mammaratee ciisuhoo ka'i lafaa jedheen. فأنذر، nama dinniini sodaachis jedheen. Nama sodaachis dinniini. والرجز فاهجر، bootaan deemuuf achi taabotaan oodi, waan Rabbiin gaditti, Rabbii gadi gabbarmu hundarraa fagaadhu, fageessi ummata jedheen Rabbiin Rasuulaan عليه الصلاة والسلام. Kuni hojii Qur'aanaati. Kana ka hojjete Qur'aana. Qur'aanni har'allee ka isin bareeche, ka borullee ittiin bareeddan, ka yeroo kamuu bareedinni isaa لا تنقضي عجائبه. Gaaf kaan maal jedhe Aliin Abi Xaalib رضي الله عنه? Ajaa'ibni raajiin Qur'aanaa hin dhumatuu jedhe. من قال به عدل ومن حكم به أقسط. Namni Qur'aanaan dubbate wal qixxeessa, namni isaa murteesse adlii hojjeta. Namni Qur'aana kana itti garagalee murtii isaa hin barbaanne، قصمه الله، Rabbi isa cabsaa jedhe Ali ibn Abi Xaalib رضي الله عنه. Qur'aana jechuun waan dubbiin isaa, ibsi isaa ilma namaatiin ibsamee dhumatu miti. Gaaf Qur'aana kana kijibsiisuuf muratte firqaan baallaan maqaa Islaamaatiin, Yahudaan nu Islaama ufiin jettee uffata Islaamaa uffattee biyya Kuufaa keessa Abdallah ibnu Saba'iin kobbortaa godhattee ummata Muslimaa keessa seentee, biyya Kuufaa irraa kaatee biyya Misraa dhattee, ardii Hijaazii keessa labdee, imaama isaanii beekama Abdallah ibnu Saba irraa kaatee faffacaasaa turte aqiidaa ofii. Qur'aana Rabbii lafaa dhabamsiisuuf maal jette? Qur'aanni makhluuqaa jette. Qur'aanni ka akkasiitii miti jedhe. Gaa Ahlusunnati waljamaa'aan ka akka Imaamu Ahmad warri afoo isaanii dhaabate, ka akka Imaamu Shaaficii ka afoo isaanii dhaabate, ka akka Imaamu Bukaarii ka afoo isaanii dhaabate, Qur'aana ufii Rabbiin culamaa'aan tiise, ka Rabbiin ufumaa tiise. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ufii buufne, ufii tiifanna jedha Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Kanaaf Qur'aanni Rabbii هو المحفوظ بحفظ الله، isaa tiifamaa ta'e tika Rabbiitiin. Qur'aana akkasii tuqee keenya jira jaran. Kabajaa Qur'aanaa wallaaluu hin qabnu, ulfinna Qur'aanaa wallaaluu hin qabnu. Qur'aanni kalimaa Rabbii ta'uun ragaan isaa guddaan waggaa 1447 ardhaa gaaf nabiin hijiraa godhan irraa ka bu'aa ture haga ardhaa harfiin takkattiin ما نقصت منه حرف ولا ما زادت عليه حرف ولا ما تغيرت ولا ما تعطلت ولا ما تحرفت، بل حفظه الله بحفظه. ربي جل وعلا qubeen takka odoon irraa hin hir'atin, odoo ittiin dabalamin, odoo hin jijjiiramin, hiikkaan isii osoo hin jijjiiramin. كلما حاول مبتدع أن يحرفه ويغيره يقيضه الله من أهل العلم من يرده ويحفظه ويدافع عنه. Adaduma namni tokko Qur'aana balleessuuf argamuun Rabbiin warra ilmii irraa, thiqaata irraa, amanamtoota irraa nama Qur'aana kana tiisu, beektolee ummata Rabbiin baasaaf jechuudha. Guyyaa takkaa firaqni baallaan, guyyaa takkaa ummanni kafaraan, guyyaa takkaa namni diinaa faallessu Qur'aana Rabbii balleessuuf yaalee yaaliin isaa galma isaa hin geenne jechaadha. Qur'aana Rabbal Aalamiin tiifate Rabbi tiifatuun دليل على أنه من الله، دليل على أنه معجزة. Ragaadha inni Rabbi irraa ta'uu keessatti, ragaadha inni mucjizaa dadhabsiisaa guddaa ta'uu keessatti. Qur'aana akkasii kana sirri baratuu qabna jechuudha. Ilmaan teenna barsiisuu qabna jechuudha. Waan nama hinaafsisu, waan nama aarsu, waan nama silaa isa keessaa shucuurri jiru waa itti dhagayamu, amantii ufiitii fi hamaasaa qabu, futuna qabu, amantii ufiitiif qoxxisu, amantii ufiitiif aaru, namni amantii ufiitiif yaaddayu. Yoo ilmaan tee gaaf lafti bari'u kulli gara mana barumsaa daftara qabata adeemtu, gaaf manni Rabbii onu, gaaf Qur'aanni mana Rabbii irraa muuka'u, gaaf manni Rabbii Qur'aana irraa muuka'u, gaaf ijoolleen tantee Qur'aana dhiiftu, akkuma jiru mana barumsaa ijoolleen kan kee hin dhaqa, garuu masjida hin dhaqu. Maali wanti akkana? Sin aarsu wanti akkana? Gaaf diinaan Rabbii Qur'aanni Rabbii abbaa dhabu, gaaf daftarri wagga waggaan haara'oomfamu abbaa argatu, akkuma daftara abbaa taate san Qur'aanaa abbaa ta'e jechuu barbaadeeti. Daftara san caalaa Qur'aana abbaa ta'i. Namni gari garii waan namni dubbatu kana namarraan hubatu jedhe. Sheektichi barumsa arabsee Qur'aana bichaa jaje jedhe. Baga yoo akkas godhe hoo maaltu si galchuu akkas jedhe. Yoo siin gallee sii haa galuuf akka kana dubbadha. Barumsatti da'awaan godhan baradhu namaan hin jedhan. Abbaan fedhen barata, abbaan fedhen dhiisa. San odoon irraayyuu si dhoorganii ittuma garagaltan dhiistu bar. Ka abbaa dhabee adha kanaaf kana dubbadhaan. Akkuma san baratu kana baradhu. Kanatu aakhiraa kan keeti, kanatu aakhira kan keeti. Yoo wadhakkaa guyyaa mana barumsaa oolte, wadhakkaa guyyaa masjida ooli. Qur'aana cimsaa, Qur'aana baradhaa, Qur'aanni waan guddaa. Warri Rabbal Aalamiinni adha sadarkaa isaanii ol fuudhe sababa Qur'aanaati. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakhariin. Warri adha maqaa isaanii isinii maqaa dhoofnu kunniin gurguddaan ulamaa'a, gurguddaan du'aataa, gurguddaan warroonni jahaabidaa mumul'ataa kunniin, ka adha as jiruuf ka as hin jirrellee, ka duniyaa irra jiruuf ka duniyaa irra hin jirrellee, ka Rabbiin diinaa ufiitiin tisse hundi isaaniitu, innamaa rafa'ahumullaahu liraf'ihimul qur'aana. Wanti Rabbi ol isaan fuudheef waan isaan Qur'aana ol fuudhanii, maalummaa Qur'aanaa beekanii hubatanii, haqiiqaan Qur'aanaa isaanii galee ummata hubachiisaniif. Kanaaf malee wallaahi eenyullee odoo Qur'aana ol fuudhuu baateeti Rabbi gad isa deebisa gaafi inni Qur'aana gadi qabe. Odoo haga fedhellee ilmii barateeti yoo Qur'aana ol hin fuune, wallaahi Rabbi isa xiqqeessa. Nama Qur'aana xiqqeesse, Qur'aana harrafee odoma ulamaa'a keessa jiru ulamaa'a keessaa Rabbi isa baasetu baay'ee jira beekatin. Gara xumuraatitti, namni Qur'aana qara'u kun lamaa beekaa isin. Ahlul Qur'aani yanqasimu ilaa qismayn. Warri Qur'aanaa kun lama qoodama. Tokko warra Qur'aana baratee haqa isaatiin galmaan isa gahe. Tokko ammoo ka Qur'aana keessatti wasanaa bahe. Wasanaa bayuunuu lama qoodama. Tokko duubaan keessaa bu'a, tokko afoon keessaa baya. Gara lachuttuu wasanaa bahuun Qur'aana keessatti hin barbaachisu. Ijoolleen Qur'aana qaraatan, dhiirri ka amma as jirtanillee ka duuba jirtanis, daangaa Rabbi eeggadha. Aadaa fi amala biyya keennaa ka ijoolleen gizee ammaa yoo gaa'ila geggeeffatu, asina laalaa ijoolle, asina laalaa, natu isinii haasa'aara. Aadaa fi amala ijoolleen gizee ammaa yoo intala fuutu nikaaha malee fuutu san Rabbi sodaadhaa, irraa fagaadha. Guluwwummaa isinis seena. Ijoollee teena taadha eebbifamaa jirtan ta shamarranii, sirna shari'aan jedhuun nikaaha keessan akka shari'aatiin heeruma. Shari'aa cabsitanii yoo heerumtan Rabbii wali buutanii, Qur'aana keessan wasanaa bahutu isin keessatti argama. Qur'aana daangaa isaa eeggadha. Guluwwummaa dhiisaa Qur'aana keessatti isiniin jechuun dhaamsa kiyya ka xumuraati. Warra Qur'aana keessan wasanaa bahe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka isaanii qabee jira. Arraba isaanii qabee jira. Ija isaanii qabee jira. Mataa isaanii qabee jira. Hattaa nama kitaaba kaayee kitaabni isaa harkatti rakasee jira, wallaahi billahi. Ulamaa irraa warra ulamaa fujjaara jedhamtutu jira. Jedhamutu jira. Fujjaara jechuun warra jallattoota ka ilmii baratanii Qur'aana Rabbii harrafanii bootaa jijjiiran jechuudha. Ulamaa'ii gurguddatu jira. Imaamman Khawaarijaa, imaamman Mu'tazilaa, imaamman Jahamiyyaa, imaamman Raafidaatu jira ka Qur'aan akkaan beekan, ka ammoo zaahira irraa jijjiiran. Qur'aana baratuun kan kee qofti si hin fayyadu yoo ususa saliimaan, karaa qulqulluun, aqiidaa nagayaatiin Qur'aana baratte malee. Gizee ammaa biyya garagaraa deemta, aqiidaa kan kee tiiyfadhu. Qur'aana irraa hoffoluu yoo barbaadde, ijoolleen Qur'aana qaraatu aqiidaa gizee ammaa irraa uf eeggadha. Aqiidaan aqiidaa wasaxiyyaa malee iman jirtu. Aqiidaa ahla sunnati wal jamaa'a malee iman jiru. Gariin namaa maqaa baafatee zamana kana Qur'aana keessa wasanaa bahee ulamaa'ii arrabsuu gahee ofii ka godhatee jira. Qooyaa na hubataarta moo ofitti haasa'aaran? Na hubataartu? Na dhagayaartu? Qur'aana keessa wasanaan bayinaa isiniin jedhaa jira. Aqiidaa sheeyni kenna shee abbaa isin barsiisanii alatti aqiidaa biraan qeebalina. Namuma sunnaa of seetee, namuma sunnaa of fakkeessaa, nama surree godhatu mubtadi'e jechuu, nama raayyaa abbaa maccaa caqafate mubtadi'e jechuu, ila dhagaarta, nama nashiidaa caqafate mubtadi'e jechuuni, nama yoo tokko du'aayii godhe tokko aamiin jalaa jedhe mubtadi'e jechuuni, sheenni biyya keenya hin jiraa jechuun, Doktor Jeelaanii arrabsuu, aqiidaa gizee ammaa warra sunnaa fakkaatee guluwwummaan isa seene. Kana sodaannu ijoollee keenya irratti. Adabadhaa, wallaahi billaahi. Caafii sanillee gikkifnee arginee jirra. Garanaanillee garanaanillee gikkifnee arginee jirra. Ima wasaxiyyaa malee iman jiru. Wakadhaalika jacalnaakum ummatan wasaxan litakuunu shuhadaa ala nnaas. Deemaa mee muxawwalaata kitaabban aqiidaa ilaalaa, waan ajaa'ibaa dhageettanii argitanii. Kanaaf an ergaa kiyya isin dheeressee, Qur'aana gizee qaraatan Afoon hin bayinaa, duubaan hin bu'inaa, wasaxiyyaa giddugalatti ta'aati ulamaa qubni itti akeeke, ka Rabbiin ragaa isaanii kenne, ka ummanni isaan ragaa godhatee isaan jala deemu. Dogoggora isaaniittu sirrii ati hojjattu caalaa khayriidha. Kana jala sararii beeki. Dogoggorri isaanii kitaaba hoyii ilaalte, yoo kitaaba irra waan isaan dalagan kana dogoggora ta'uu argite, wallaahi dogoggoruu isaaniittu irra khayri. فإن خطأوا فإنهم يخطئون على خير. Yoo dogoggoranillee khayrii irra dogoggoranii beeki. Kanaan tartiiba isaa sii himuu sa'aatiin nan dhaqqabsiisu. Silaa waan Umarii fa'a sii hima. Guyyaa sulhii Hudeybiyyaa waan Rasuulli murteesse, Rasuula Rabbi harka qabe, murtii Rasuula be Rasuula harka qabe, booda gaabbee kaffaaraa guddaa dalage jedha Umar رضي الله عنه. Seenaa kana guddaa keessa isiniin deemu. على كل waan hundi isaan dhaqqabamne gariin isaan dhiifamu jedhanii, tanuma Qur'aanaa wal qabatee isinit dubbatuu barbaada. Ulamaa keenya jala deema, Qur'aana baradha, barsiifadhaan dhaamsa kenna. Bismillah, ijoollee teena ijoollee barakaa Rabbi nuu haa godhu. Qe'ee keenya qe'ee ulfinnaa Rabbi nuu haa godhu. Firaqa garagaraa Rabbi biyyarraa haa qabu. Bid'aa biyya keenya Rabbi haa baasu. Dubartoota teenya dubartoota sunnaa haa taayisu. Dhiira keenya dhiira sunnaa Rabbi haa taayisu. Shirkii fi guyyaa gabbaruu fi aadedaadoo fi maalii qoshaashaa garagaraa ta dur biyya keenya baase Rabbi nutti hin deebisini. Anaajina Rabbi biyya keenyaa haa baasu. Summusangaa Rabbi nu keessaa haa baasu. Alkasoo Rabbi nu keessaa haa baasu. Qaxbaaree Rabbi nu keessaa haa baasu. Mee aamiin. Guyyaa gabbaruu Rabbi nu keessaa haa baasu. Buna jaba jechuu Rabbi nu keessaa haa baasu. Caatii qama'uu Rabbi nu keessaa haa baasu. Ibaada jedhanii taa'anii harka dhayaa maal maal jechuu Rabbi nu keessaa haa baasu. Isleeyni Rabbi nu keessaa haa baasu. Shirkaa shirkii Rabbi nu keessaa haa baasu. Sunnaa nu keessa Rabbi haa kaayu. Ulamaa'ii Rabbi nurratti haa tissu. Aalima keenya Rabbi umrii haa dheeressu. Fakkaataa isaanii Rabbi nu keessaa haa baasu, nuu haa baay'isu. Rabbi tole nuu haa jedhu. وسلام على المرسلين. Itti guuta. والحمد لله رب العالمين. Keeboor Multimedia Production.